Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu nagaa keessanii haana jiraatu hordoftoota kiyyan isiniin jedha egaa baay'ee sinirraa badeen ture baay'een sinirraa badee isiniin jedha egaa sinirraa badeera samoona kana YouTube irratti viidiyoos ofii kiyyaa gallakkisaa hin jiru jechuudha sinirraa badeera akkam jirtu hordoftoota kiyya nagaa keessanii baga zaraattanii isiniin jedha egaa warri jalqabaaf gara hordoftoota Amboo YouTube itti dhufaa jirtanii subscribe godhuudhaan like godhuudhaan share godhuudhaan hordoftoota Amboo YouTube itti dabalamaan isiniin jedha kabajamtoota kooyi warri immoo akkasuma hordoftoota Amboo YouTube taatanii amma yoonaatti jirtanii like gochuun dagatinaan isiniin jedha viidiyoo kan gadhumaatti naa laalaa like naa godhaa daqiiqaa muraasan hojjedha sayyuu waan ta'eefi daqiiqaa dheeraa miti kananan hojjedhu kanaafuu like naa gochuun dagatinaan isiniin jedha like naa godhaadha hordoftoota kiyya amaanaa rabbiitii subscribe naa godhaa like naa godhaa jechuudha likein keessan akka nama bira ga'uuf na gargaaraa isiniin jedha hordoftoota kiyya akka like naa gootanii na jajjabeessitan isiniin jedha egaa kanattaan suudhaanii wanti nan isinii fidee dhufe jaalalloota lamaanii jechuudha warra wal jaalatu lamaanii mana tokkotti wal fudhatanii hin galle malee ijoolleen kun abbaa manaa fi haadha manaa nikaa isa jedhan sana yookaan samaanaa isa jedhan sanaadha jechuudha jarri kun lamaanii isa jechuudha sargii isaanii guyyaa sargii isaanii taa'anii alal adda addaa mijeeffachuudhaaf sargii isaan akka ajaa'ibaa godhachuudhaaf bara dheeraa taa'aa jiru malee warra kaadhimaa lamaanii jechuudha jarri kun seenaa fi guutuudha jechuudha egaa akkasuma seenaa fi guutuun jaalalloota lamaanii maal ta'anii naan jechuun keessan hin dagatamu egaa maal ta'anii obboloota koo yeroo baay'ee jechuudha hordoftoota kiyyaa yeroo baay'ee ijoollee kana qormaatatti itti baay'ata jechuudha asuma gubbaatti niin argaa ani hordoftuu isaaniiti yeroo baay'ee seenaanis yuutuubii qabdi guutuunis yuutuubii qaba nan ilaala yeroo hedduu jechuudha akka isaan waliin hin jiraanneef dhiibbaa adda addaatti itti godhama jechuudha namootaani dhiibbaa adda addaatti itti godhama namoota akka isaan waliin taa'an barbaadan jidduudhaanii egaa guutuullee yeroo baay'ee fudhatanii yeroo baay'ee mana dukkanaa keessatti hidhanii dabaddabuudhaan akka inni sammuunsaa lakkisu godhuudhaan waa meeqa guutuu kana godhaa turanii jechuudha waa meeqa godhaa turanii waa meeqa irratti dalagaa turan jechuudha akka sammuunsaa of gallakkisu godhuudhaan mana dukkanaatti hidhanii reebuudhaan baadiyyaa geessanii baadiyyaatti waamanii baadiyyaatti hidhanii achitti reebuudhaan waa meeqatu irratti godhamaa ture jechuudha hordoftoota keenya egaa amma immoo otoodhuma akkana godhanii guutuu akkana godhaa turanii seenaallee sababa guutuutiin seenaallee fuudhanii seenaallee akkasumatti hidhanii seenaa cafaqanii seenaa hanga ishiin namallee wallaaltotti hanga isa wallee wallaaltotti hanga ishiin jireenya hunda wallaaltotti godhanii turan jechuudha hordoftoota kiyya taasisanii turanii jechuudha ijoolleen kun immoo kana guutuu dandamatanii addaan hin baane amma yoonaa jechuudha kana guutuu dandamatanii siqaa isaanitti dhufu guutuu dandamatanii addaan hin baane kana hundumaa obbolaan gara seenaa jiranis gara guutuu jiranis warri gara guutuus warra seenaas gara seenaas baay'ee jidduu isaaniitti dhiphina guddaadha keessummeessaa jiru jechuudha obbolaan seenaallee maallaqallee guutuurraa jechuudha hanga lubbuu guutuu baasanitti maallaqa miliyoona tokko guutuurraa kaffalanii warri seenaa baasanii jechuudha guutuun hindu'in jedhanii amma immoo maal godhanii hordoftoota kiyyaa sana muluu dhiisanii guutuu akkas godhan sana muluu dhiisanii jireenyarraa baasanii miliyoona tokko isa buusisiisanii fudhatan sana guutuu dhiisanii amma immoo maal godhanii guutuu sammuusaa akka gallakkisu godhan jechuudha hordoftoota kiyya sammuusaa akka inni gallakkisu godhanii hatta seenaallee wallaalee jechuudha seenaa koonaa fidaa jedha jechuudha seenaallee hanga wallaalutti jaalalleessaa kana akka wallaalutti illee godhanii jechuudha ani waan tokkotu na dhibe wanti na dhibe tokko carraan nu hundaafuu uumame carraa biraati hoo maaliif walitti miqanyoomne maaliif akkanatti boolla walii qonna alkanii guyyaa
namni mucaa kana godhaa jiru warruma reebaa ture sana warruma birrii akkasitti miliyoona tokkorraa buufatee warruma cinqaa ture sanatu ammallee akka sammuusaa inni gallakkisu godhe kuni beekamaadha jechuudha. Kanaafi afaan tokko dubbachaa warra afaan biraa miti kan nu baddalu warra afaan keenyaati warri nu baddalu waan ta'eefi afaan keenya nama afaan keenya dubbatu nama aadaa keenya dubbatu obboleessa keenya waggaa meeqa jiraachuudhaaf cinqinaa siniin jedha hordoftoota kiyyaa. Ani dhugaa rabbii jechuudha baay'ee tokko na ajaa'iba jechuudha. Jireenyi biyya lafaa kuni hedduu tokko na ajaa'iba. Hedduu tokko waan nama ajaa'ibu namni kamiyyuu gaafa dhalatu rizqii isaa nyaatu waan itti bulu waan itti uffatu waan itti jiraatu guyyaa du'u isaa kaawwamee jira jechuudha. Isaa kaawwamee jira. Garuu maaluma wal dhabamsiisuurraa maal akka argamu hin beeku. Ani wal dhabamsiisuurraa maaltu akka argamu hin beeku. Maaliif wal dhabamsiisuudhaaf akkanatti sammuu wal gallakkisiisuudhaaf akkanatti jireenya walii balleessuudhaaf maaliif barbaachise? Maaliif kana hundumaa barbaachise? Ani hordoftoota kiyya yeroo baay'ee bakka ani hojiin namaa kun hojiin ilma namaa kun na dhiba jechuudha yeroo baay'ee jechuudha na dhiba. Kanaafi maalumaaf kana muluu walirratti dalaguu shira kana muluu walirratti godhuu hanga lubbuun namaa hanga mucaan kun maraatee sammuu gallakkisutti akkana godhu maaliif barbaachise? Takka mucayyoo inni jaalate akkana godhu takka isa akkana godhu maaliif barbaachise kana godhuuni ani naaf hin galle jechuudha. Naaf hin galle wantichi naaf hin galle warri sinii galee jiraattan hordoftoota kiyya keessaa gara jabummaa ilma namaa kana gara jabummaa ilma namaa kana ammana jedhamee